Nageenya keenya haa dursu akkam jirtan kabajamtoota fi daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Niitoorki oduu ammaaf qabannee dhiyaanne isinitti himaa wajjin Ali Muhammad Fantaaleetiin. Dhalataa Oromoo fi lammummaa Ameerikaa kan qabu obbo Mishaa Cirrii humnoota mootummaatiin erga hidhamee reebichaa fi doorsifni hamaan irratti raawwatamaa akka ture mana murtiitti himeera. Namni kun hidhamuu isaallee hin baasee Ameerikaatti beeksisuuf hiree hin arganne jedheera. Abukaatoon isaa haala oolmaa mana murtii ture hordofanii jiru Usmaan Baayyuu akkatti aanutti qindeesseera. Namoota gaafa obbo Jawaar Mahammad, obbo Baqqalaa Garbaa fi kanneen biroo dabalatee humnoota mootummaatti hidhaman keessaa dhalattoonni Oromoo lammummaa biyya biraa qabanis keessa jiru. Isaan keessaa obbo Mishaa Cirrii nama lammummaa Ameerikaa qabudha. Mana jireenyaa obbo Jawaar Mahammadiitti qabamuun kan hidhame namni kun galmee obbo Dajanee Xaafaa jalatti himanni irratti banamee jira. Obbo Mishaa Cirrii hundeessitoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii keessaa tokko yoo ta'u, nama quuqama sabaa qabuu fi ogummaa barate qofaan uummata isaa tajaajilaa tureedha jedhan hiriyoonni isaa kanneen OMN'f yaada kennan. Namni kun sochii Oromoo Faaristi dabalatee qabsoo Oromootaan gama diyaasporaatiin gaggeeffamaa turte keessatti hirmaachuun shoora guddoo bahera kan jedhan waa hillan isaa sabboonummaa qabuun ogummaa gama teeknooloojiitiin barateen uummata kiyya tajaajila jechuun biyya abbaa isaatti deebi'ee hojjetaa turullee badii tokko malitti hidhamuun isaa hedduu nu gaddisiisee jira jedhan. Obbo Mishaan nama dhaaba siyaasaa kamiinirraayyuu bilisa ta'ee fi ogummaa qabuun hawaasa isaa tajaajilaa jirudha. Ogeessi kun loogoo Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii dabalatee hojiiwwan gama teeknooloojiitiin miidiyaa OMN kana bareechan hedduu hojjetee jira. Obbo Mishaan humnoota mootummaatiin erga to'annoo jala oleetii kaasee doorsifni hamaan irratti gaggeeffamaa akka ture abukaatoon isaanii Dr. Tokkummaa Dhaabaa gaafa adoolessa 9/2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti wiitii maamilli isaanii mana murtiitti dhiyaatan hordofuun dhiibbaa irra gahaa turee fi waan obbo Mishaan mana murtiitti dubbate akkasumas olmaa dhaddacha gaafasanii ilaalchisuun Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif ibsaniiru. Ani abukaatoo ta'ee kanan dhaqee akka lakkoofsa biyya kanaatti gaafa 9/2012 jechuudha ganama mana murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa kan araadaatti argamutti galmeen maqaa Mishaa Damcirriitiin waamamu Dajanee Xaafaa itti aanaa koorsa dachaa kanama jiran nama sadii poolisiin dhiyeessee anis dursee waan argattee isaaniin dubbisneef lafa isaan jiran beeknee hin beeknu waan turreef maatii isaaniis lafa isaan jiran hin beekanii nutis argachuu waan hin dandeenyeef mana murtii ayyamsiiseen yeroo muraasaaf akka wajjin haasa'u rakkoo isaan irra jiru haala qabiinsa isaanii gaaffii isaan qabaniif yeroo naa kenname tokko tokko isaanii haasofsiiseen ture. Isaanis Mishaan guyyaa qabamee akka malee akka reebamee fudhatamee bishooftuu mooraa waraanaa keessatti hidhamee akka ture. mana lafa jalaa keessatti hidhamee akka dhiibbaa guddaan irra gahaa turee fi afaan amaaraa sirriitti dubbisuu kan hin dandeenye hubachuu kan hin dandeenye ta'uu isaa too himatu akka jecha isaa isarraa fuudhan jecha amantaa bu'uura seeraa yakka deemsa falmii lakkoofsa 27 akka isarraa fuudhanii kun immoo deebi'ee ragaa akka ta'uu danda'u irra jireessaan immoo iccitii Jawaar Beektaa nuttinii bilbila aangawoota olaanaa calaftee itti fayyadamaa turte buttee itti ilaalaa turte paaswoordii adda addaa fidii jedhanii gaaffii an hin beekne gaaffii na gaafatanii madaala turan jedhee mana murtii fuulduratti afaan Ingiliffaan himatee ani lammii biyya alaatii lammii biyya Ameerikaatii kana ta'ee otoo hin jiru embaasii kottilee naa beeksisuuf akkan beeksifadhu iddoo hin jiru akkan himadhu nan goone maatiin fagoollee yoo ta'an maatiin asii qabu akka ani iddoo jiru hin beekne godhanii wayyaallee kauma duraatiin hin jira nyaatallee kauma achiitiin hin jira ani nyaata biyya kanaa baay'ee nyaachuu hin danda'u ka jedhuun ibsate. Hooggantoota paartii KFO keessaa tokko kan ta'an obbo Dajanee Xaafaas guyyama kana mana murtiitti dhiyaachuun erga to'annoo jala oolfamaniiti turtii guyyoota 12 booda mana murtiitti akka dhiyaatan abukaatoon dhimma jara kanneen hordofaa turan Dr. Tokkummaa Dhaabaa kan ibsan. Dajanee Xaafaas erga qabamee guyyaa 12 akka ta'e guyyaa 10 harka poolisii Oromiyaa akka ture poolisiin Oromiyaas mana murtiitti akkaan isa dhiyeessee akkan beekne amma immoo erga qabamee poolisii federaalaatti akka kenname immoo asuma magaalaa Finfinnee poolisii magaalaa Finfinnee yookaan komishinii poolisii magaalaa Finfinnee harka akka jiru ibsuun jecha isaallee kennee akka jiru manni isaa sakatta'amee akka jiru garuu yakki ani hojjedhe akka hin jirree fi maaliif akka asitti rakkachaa jiru naan gannee yeroon dabalataa kennameen qabu ka jedhu innillee gaaffii kaasee ture ammas namichi koorsaa dachaasaa jedhamu tokko magaala Buraayyuu irraan jiraadha
angkau sama kalau berani macam orang tipu ni orang jero, kan halu itu kalau tani, ani faham malam malam semua nak kira sama orang ni, sehari mat evi, faham malam malam semua sekali macam orang itu kalau dia jero evi, kan halu yang kau jero ni, kan kita rumah kita orang jero ni, nak asyik sini kuno gafit aku mana, kalau punya jahat orba, thay, na bohar kapur jero meja thay, na mumo kalau sini meti nanti bersani, kan jero ni mat tani, mana murtis, bo misaf akan ni apa ni kuda tasye. Wan juru kerjaya itu dia toko fara ibu bapa sendiri ni, amma kerana semua ni fakta mana mesti esin. Jadi sani kena ni dua temu, halak kami nak kena, kan orang lihat kena jadi sani lihat, kalau macam nak lihat, kan misalnya saat itu ada kesan polisin embassy Amerika, dalam ni dia lata usaha ni mereka ni fakta embassy Amerika kerana cakap bila ni kurang sih. Mati satu sahaja ni arga curan dulu, yang ni satu galuhi dan dulu, ufan ni satu galuhi dan dulu, kacirun ada satu bersih itu. Mana murti halak kabin sama ni hidak kes sejuru ilat. Cisun, aku foye uka bo polisafi hukgan tua taman ni hidatif aja jeda bersus. Wanti foye tak kalle akan jere mati hidam tua takkan nendu bisu mana hidatif di deba turan udefan uka ban nufib sajuru. Ajecha hajalu hundesa hordofe hokrafi waliti bu insa umamin namunni siyasam gais teston nifim kan nembro hala kesa jiran akkabi eksisu dabbanni Amnesty International motuma Ethiopia gafatim tamni mirgota namuma falmu Amnesty International ipsaguya kalesam adolesa kurasadde barakmala mafi digdama basin nanno urmea fi magala fi mfinnet namunni kumashani ulto anno jala olani rujadam kabinsa mirga namuma ilal chise namunni toataman kun irajiresan esa kajirani fi hala kami kesa kajiran wanni beka muhinchur jadam gabasni Amnesty International namuta siyasa tuanno jala olan kesa jawar mahammadi fi bakala garba kongresi federalisti oromorra akasuma Mikhail Boran shugut galatam lami benya kenasa ayana kolonel gammachu ayana fi kannembro addabla summa oromorra fi kondali baldras iskender naga kesa tergamum kondal tunni motuma Ethiopia hala Hidam tuan ni kaya sejuran ini fias seti ramai akjuran mati hidam tuan taraf beksi surut abun mati rata di bafia do guda umej rakan jurur abban ni amanis tim hatat teman bahkan amun ni kunyer itu hidaman mati beksi surut abun yoga yakka kabat teman himan narat tibanu tauban nanamu bilis angkat laki surut abu je chun director Amnesty International kam bahafi kib Afrika dipos muncenan gafatani jurum waita amma wirari corona virusi ya desa tekan tim kutadi bafi Kulkulli nisani hin eggam nittir amunis hir amto tafi maati isani tifis yaddo guddad ajadam ifsi Amnesty International. Abukatun ni kondal tataad bersumma oromo ee sabute namo takana baru ak hindandeny himani rujad agabasicim. Anga usakannin akka Mikhail Boran shigut galatam. Lami benya kena sa ayana fi kolonel gammachu ayana fam guyota gara gara tik abamun esa kajuran himbe kemujadan abukatun ni jara Amnesty International itta kemenitim komisionota polisi firala fi mfinne tormiya gafatanis jarren kana tu anno jara olchu halanirum kondalli addabl summa ormo kan bra abdi raggasammo jiotan drahit ame esa kajuru Himbe kami ni ceram, abu katun sani. Walau agalati amnestin, gabasa kalesa bahasa kanan, namota siasa fi guys estota hita juran yoragang kabataman jurat akka himan ni rancibanmu. Tahu bannang garu akka gati faman gafat ceram. Anggun ni Ethiopia sirna hajuca dritci akka hindi bine gafan nam. Mirga murmi fi yada siasa ada calak isu ego kabum. Jeram taban ni mirgota nama falmu Amnesty International. Okay, si kamera fik indesan sur segala orang media ni sur kedai media dan awakan si Abu Nasir Adam adole sekurat sur beberapa orang mafi dig dema humnota musim mati ni dalam urusan ni ada tamam Abu Nasir erga hidami ashala akami kesejar jenne mati saya fan nejram hati orang Abu Nasir ada iftun wajra polisi ini tidak mesti didebne gafan nus nut agar sisu didanja cun dubatim. Ada mana Nasir? Sulag kesan anjani dendeng. Ni kayak yang anda cakap ya kan? Ini kalau sekarang kita kerja semua harus pun dendeng. Ya, maaf arkat pun dendeng. Seni nunca. Ini dia konstrukin. Fatara, nyata kesu juru sah. Yero sedemu. Fatara, nakanas kesu juru. Nurah fudani. Itna nyata ni dewi tu juru. Sun gasanu mati gabji gol. Ya, orang mesti sila. Thora galgalah curani. Dewi ni ganama fatara juga. Nengga garis pun dendeng nunca.
Oromal kabatin gazetesan Oromia Media ni tork melasa diribsa dole sokor sadde berkona mafi di damam sambata kalisa mana murti ya ti akatre hati warra sa adde tadelech merga o imen timte jirtim hata guru adde chese nirattim akin hirmanne wanu do wonif achma dalle mana murti kesate nye ega turje chundubatim Tuli ani matan kota dalech merga ngirama adamana gazetesa melasa diribsa ti bella makabu yutrani sidenne turwenu tisi akabella mai chura Mana hidati nyata fi hucu waiti isaf ges sitanitim gais esa malasa dubusuf hirin argate jira jenne ade thad dalecin gafan niturim. Inden da amugon kuma nyata takka nuska kurani galcanin bekan. Yoba e nyata fi katawan ni jidde bia turin den da amin jirca turan. Angarati guya tu kicca kofa la san san ufata nuska kurani sanayu nutitine. Indo bisnya kamat itu tu bisu undang dini, muka hurani ala ala si argini gafsana, muka hurani tiken dan ufata, nyata gelcun undang dini, tisikni saat sosisu undang dini, marat itu kata sen, dekuan ini kes sejuruyo. Mani murti halak abin samanit ake sejuru ilal cisun akasuma siram ton ni mati isanitin akawal kunda mani foyo kabajat im ajaja dabar sus wanti surra ito kulin akahinjirre matin hidam tota komik aban ibsa cajurum. Gazetesan lemmi Kenya Yasin Juma Guya Kalesa mana murti federalan adda chali data tim dia tim gazetesan kun torbe lemang kamisa dabre manajrenya obo jawar mahammar kesa na mot brolin to anno jala kan olim guyota darbe esati hidame akatwe sombe kamin trem guya kalesa na mot bro afur walin mana murti dia chun polisin guya kuranno dabalata kuran arga seram Kesesa Yasin menahit a sosnya polisi tabiam jadam a kajurum be kamera BBC itu kapasim. Shawalit a anak nawa di range ini tijratun ni ana wal merara kuam mata kesajur raja curan Oromia media ni cakap ketiman kabinon ni motuma waranan hawasa wal gahia mani kana cahro jisa shani raja cun olola suban hawasa burja jisa juru jamiram naima umur kapas dapat tak kacanuti kopes tijurti. Shawalit aanaan nawa dirre hinch inni tijratunni aanaa wal mararakko hamma taakhe sajirra jitchudan OMN niti himan. Ak tijratan aanaa wal maratokko yaadan ufkhen niti irgalagannaan gabaat umurame ummanni dallensu adjefamu artisti haach aalutin warraak sajalk abitar simofi toftabirotin itti fufufko pirra osojiru irgamtonni motumma magala khe sajimani hawaasa wal gehiya muudan. Enyu kan haj alu adje sejecudan hawasa darara akajran dubbata. Hawasni nanitcha dalen sufi ari khe sawan jiruf bakkayamitcha isanit tiwan hin argamnef dirki dan rebani manahidati gura jiracu dubbata. Ibi amma eroamma kan hana wal manakit. Eroamma antana bayi rako kutya teyekan jiru nanni ergamormi kanamormati oldebi emboda bayi kamale hali jinekan jiru nanno nanno te. Nanista boleh tidak kena kena jenis ini jadi ni kan jiran ni makal tu dua ribu dua puluh ni orang kita ani orang kena kau di pulau ni kan atau bajar ni. Normin ini juga kena orang kalau dia rumah ni ama kesi tak kuat ada mana orang kiri orang mana orang kiri barat ini jiran ni okey sahaja orang ni jiran ni makal tu dekki teruk bawa kita tiga ribu ya puri kata ni ama buaya kita ni hidup tiga buaya rata tu dek orang kiri dan jiran jiran jiran. Malki hal itu kuni itu fufi kan jiru makabal lagi, kalau kita okey nama orang awa wacan itu mata si sajira, cantu mata karena karena si cantik je si mata karena si sah kita jiru, mana dia wujudnya jiru jiran macam. Walgahita si sajiran kena retis haj alu kena je si shanil aje cun dula makabal le si jarmi ale murmitu oromo reti gage sajiru je cun madi kenya kundu batijra. Erga lagan nanggabat umurame rebi cafi hidan aku mai tifu fetijra kan jau namni kun dula lagan nanggabah hordofun guyota shanan sangke seti lakof sinama hidamani garana mashan sama kan ture.
Laganna gababo da hangar ratti man hida gute gara gambi warana arada jamu fi manana madunfat hida akajran maddi kenya kun odefanno nuuf qode jira gama bodatti jiratan ana wal mara yaad o emen niflate kun guyya harratu namonni heddun humnota tikamotummatin barbadama wan jiranif manajrenya khesa gadibahu fi olbane debun yaad donutti te hejra jechudan hala atjiru ibse Budina arsiiriza magaalaa Dodoodaa keessatti mootummaan Itoophiyaa bilxiginnaan durfamuu hojjettoota mootummaan tummaa sabaa qaban hidhaatti guuraa jiram. Kantiibaa magaalaa Dodoodaa dabalateen kaabinee fi hojjettoonni mootummaa hedduun humnoota mootummaatiin to'atamuu maddeen OMN'tti himan. Maammar Morkama. Godina arsiilita aanaa Dodoodaa keessatti mootummaan Itoophiyaa bilxiginnaan durfamuu hojjettoota mootummaa kan aantummaa sabaa qaban mana hidhaatti guuraa jiraachuun dhagaame. Akka jiraataa magaalaa Dodoodaa OMN'tti himetti rakkoon yeroo ammaa godina arsiilita aanaa Dodoodaa keessa jiru haalaan yaaddessaa fi kan bifa jijjiirate jechuun dubbata. Mormiin ajjechaa artistii Haacaaluu Hundeessaa fi hidhamuu hooggantoota siyaasaa walqabatee Qeerroon baay'een magaalattii keessaa guuramanii hidhamuun kan yaadatamudha. Waytii ammaa kana mootummaan biyya bulchaa jiru kan bilxiginnaan durfamuu hojjettoota mootummaa kan sabaaf aantummaa qaban gara mana hidhaatti guuraa jira jechuun maddeen ibsaniiru. Haaluma kanaan maaliif Qeerroo dabarsitanii nuuf kennuu diddan jechuudhaan kantiibaa magaalaa Dodoodaa dabalatee itti aanaa kantiibaa fi bulchaa aanaa hiraroo waraana mootummaatiin butamanii hidhamanii jiran jechuudhaan maddi kenna bibilaan dubbisne OMN itti himeera. Bakki irraa kan dubbisaa jiru godina artiilixaa aanaa Dodoodaa irraayyi. Ardaa fi kalee keessatti wanti jiru kantiibaa magaalaatiif akkasumatti warra nama eeruu dide warra nama himuu dide qabanii guurutti jiranii keessattuu ammoo. Wanni kun garri irratti baay'atee jiru artii lixaatii fi guddina baalee keessatti akkasumatti deebee kantiibaa magaalaa Heeraroo akkasuma bulchiinsa magaalaa Heeraroo kantiibaa magaalaa Dodoodaa Ittaanaa kantiibaa Geenya magaalaa Dodoodaa illee. Hidhaan kun haaluma wal fakkaatuun magaalota ollaa keessatti illee itti fufee jiraachuun maddi keenya kun addeessee jira. Keessattuu magaalaa akka Asaasaa, Kokosaa fi Waabee keessatti jumlaadhaan nama hidhaa jiran jechuun kan dubbata. Akkasumatti deebee ittiin aanaa kokkossaa irraallee akkasumatti namoonni akkuma qabamutti jiranii hasaasa irraallee akkasumatti qabamutti jiranii akkasumatti deebee eddoo irraa waabee irraa seerofta irraa mara isaanii keessaayyuu nama eeruu dide qabanii hidhutti jiranii jechaadha. Waanni kun ta'eef ajaja fudhachoo dhabuudha warroonni Oromoodhaaf jila dhaaba biyyoo kana keessa jiraatanii. Akka Oromooti Oromoo yaadanii Oromoodhaa dalagan isaan kun eerree nama hin kenninu jennaan guuranii mana hidhaatitti ol darbutti jiranii jechaadha. Mootummaan biyya bulchaa jiru kun fedhii uummata Oromootiin alatti eessallee gahuu akka hin dandeenyee fi warroonni Oromoo taataniin sirna Nafxanyaa durii deebisuuf mootummaa kufaatiif dhiyaate kana jala fiigaa jirtan dhaabbattanii akka of laalattan jechuudhaan dhaamsas dabarsanii jiru. Diigamee jira matamarraa iyyuu gad diigamee jira. Ammallee ka achi seenullee ka Oromoodhaa hin dalanne yoo taate yoo Oromoo waliin hin deemne yoo Oromoodhaan waan Oromoon barbaaddu hin geenye waan Oromoon barbaaddu yoo hin hojjetin ka dhufullee diigamuuf deemaa jechaadha. Akkamitti ijaaramuu qaba? Ammaan kanatti mootummaan kun akka diigametti beekanii fi fiyyatti. Waan diigamee lafa bulee jiru diigama waan taateef ilmaan Oromoodhaa sabaaf sabamoota nu keessa jiran walitti qabannee biyya kana kunuunsuudhaaf. Ammaan kanatti kunuunsinee biyya kana kunuunfannee mirga ilma namaa guutuuyyuu eennee walqixxummaa ilma namaa akka rabbiin jedhu sanitti eennee waliin deemuun barbaachisaadha. Arganne jennee nama miidhuun hin qabnu mootummaan toofiitiifuu baafatee jira. Dhumarrattis bifuma wal fakkaatuun godina arsii lixaa magaalota hedduu keessatti maanguddoota hawaasa biratti dhageettii qabanii fi warroota paartii bilxiginnaa wajjin walgahii taa'uu didan humnoonni mootummaa hidhaa jiran jechuudhaan maddi keenna dubbisne kun odeeffannoo nuuf qoodeera. Wallagga lixaa magaalaa Dambidoollotti waraanni mootummaa meeshaalee gurguddaa hidhatan maqaa sakatta'iinsa waraana bilisummaa Oromoo ji'uun bobba'an miidhaa hamaa hawaasa nagaa irraan gahaa jiraachuutti himame. Waraanni kunneen namoota nagayaas hidhaa jiraachuu jiraattonni magaalatti OMN itti himaniiru. Faayizaa Iliyaas gabaasa dabalataa akkatti aanutti dhiyeessitee jirti. Magaalaa Dambidoollotti hidhaa fi diriiraan humna waraana mootummaatiin hawaasa nagaa irratti gaggeeffamaa jiru akka malee hammaati.
Lamni biyya bulchaa jiru bilxiginnaan hoomaa waraanaa baay'inaan bobbaasee uummata nagayaatti dhukaasuun lubbuu namaa galaafachaa jira. Hawaasni magaalattii rakkoo kana qaamitti iyyanu dhabnee rakkachaa jirra jechuun OMNitti himan. Keessumattuu guyyoota lamaan dabree waraanni mootummaa meeshaalee gurguddaa hidhatan kunneen maqaas akka ta'iinsa waraana bilisummaa Oromoo jiru waytanaannaa magaalaa fi baadiyyaalee godinichaatti bobba'an miidhaa hamaa hawaasa nagayaa irraan gahaa jira jechuun jiraataan garasii dubbifne OMNitti hime. Hojiirra ooluu dhabee kan jiru irratti bu'uureffateeti. Mootummaa yeroo kanaa kan inni amantaa guutuu irraan dhabee ayyee amantaa amma sana gahu kaabinoota isaa irraa yookaan kaadirootaa fi jalatti guddisaa fi uummata nageenyaa isaarra dhabuunsaa immoo mootummaan kun gar tokkotti jechaa jiraachaa nama tajaajila. Waraanni kunneen kutaalee magaalattiin qabdu mara keessaa namoota nagayaa walitti qabee hidhaa jiraachuu kan heeru namni kun abbootii gadaati jechuun miseensotaa fi dabalatoo biidiyoo duraanii walitti qabee hawaasa keessa bobbaasuun uummata kana gowwomsuuf yaalaa jiraa jee. Humna mootummaa waraana jechuudha. Amma funyaanitti meeshaa gurguddaa kan hidhatee hawaasa irratti bobbaasee hawaasa nagaa ni jiru. Bisuma naannawaa magaalaa Dambidolloo kanneen akka Maataa, Ashii, Mubbii fi naannolee gandoolee naannoo magaalaatti jiran keessatti. Xumura irratti dhaamsi Oromummaa raayyaa ittisa biyyaa fi kaadiroota mootummaatiif qabnu yeroon kun yeroo barbaachisaadha. Yeroo qabsoon Oromoo itti finiinedha. Yeroo Oromoon tokkummaan ta'ee mootummaa gabroonfataa ofirraa buqqisuuf deemudha waan ta'eef koottaatii gara qabsoo uummataatti makamaa jechuun yaada isaa goolabe. Godina Harargee lixaa aanaa mi'eessoo fi naannoo isiitti dhaabbanni bilchiginnaa maqaa shanii jedhuun hawaasa nagayaa daraaraa jiraachuun dhagahameem. Dargaggoonni hedduunis maquma kanaan hidhamanii mana hidhaa keessatti hiraarfamaa jira jedhama. Jiraatan aanicharraa yaada isaa OMNiif kenne hordofaa Mohaammed gabaasa dabalataa akkatti aanutti dhiyeessera. Godina Harargee lixaa aanaa mi'eessoo fi naannoo isiitti waraanni mootummaa bobbaafamuun nageenya hawaasaa goolaa jiraachuun himame. Magaalotan aanichaa kanneen akka sabot kooraa keessatti poolisoonni federaalaa fi humnoonni addaa Oromiyaa dhiyeenya kana leenjifamuun bobbaafaman maqaa shanii jaamuun hawaasa nagayaa dararaa jiraachuu jiraatan aanichaa tokko OMNitti hime. Akka jiraataan garasii dubbifnu kun himutti waraanni mootummaa magaalotaa fi araddootan baadiyyaa aanichatti argaman mara keessa deemuudhaan Qeerroo fi Qarree akkasumas abbootii qabeenyaa hidhatti guuraa jiran jiraataan qunnamne kun. Ajjechaa artist Haacaaluu Hundeessaatiin walqabatee namootan hiriira nagayaa ba'an irratti waraanni mootummaa rasaasa dhukaasuun namootan hedduu kan miidhan ta'uu fi isaan kanneenis yaalii gahaa osoo hin argatin mana hidhaatti kan darbataman ta'uu maddi keenya kun ibseeti jira. Jira amma gartee dargaggoo obsaa Abdullaa nama jedhamu. Fi bakka isheen nama jedhamu biyya leenjataan kan qabaman isaan jechuudha. Akkasumatti mana isaan jiranitti itti dhaqanii gartee guranii jedhanii achitti garraa jiran gartee. Eessatti hidhaman mana hidhaa kamitti hidhaman? Amma isaan kan itti dhabanii jiranii manidhaa aanaa meeshooti magaalaa meeshootiin achitti darramaa jiran jechuudha. Manidhaa isaan jiratanii achumatti jiratanii. Haalli nageenya aanaa mi'eessoo keessa jiru yaaddeessaa ta'u kan dubbatu jiraataan kun hidhaan uummata irratti raawwatamaa jiru guyyarraa guyyatti dabalaa jiraachuu himaa akkasumas namoota mana hidhaa keessa jiran gaafachuun dhorkaa akka ta'e dubbatan. Tibbuma kana aanaa mi'eessotti waraanni raayyaa ittisa biyyaa nama nagayaa Abdullaa Mohaammed jama ooyiruu isaa keessatti badii tokko malee rasaasan ajjeesuu gabaasuun keenya ni yaadatama. Dhumarratti uummanni Oromoo akkuma tokkummaan harka walqabatee kee kanatti wareegama barbaachisu hunda kafaluudhaan sirna abbaa irree hiddaan ofirraa fonqolchuu qaba jechuun yaada dabarfate. Oduu keenya xumuraatiin godina Jimmaa anuta garaagaraatti waraanni mootummaa dargaggoota nagayaa hidhuun dararaa jira jedhame. Waraanni kunneen halkan sa'aatii 10:00 manneen hawaasaa irra deemuun namoota nagayaas baasanii reebaa jiran jechuun namni garasii dubbifne OMNitti hime. Faayidaa Iliyaas jiraattota dubbisuun waan qindeessite qabdi. Aanaalee godina Jimmaa garaagaraa keessatti erga artist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefama eegale waraanni mootummaa dargaggoota nagayaa adamsuun hidhaatti guuraa jira. Godinicha keessa nageenya jira jechuuf nama yaaddeessaa kan jiru jiraataan garasii bilbilaan dubbifne namoonni nagayaa Oromoo ta'uu qofaaf kan hidhamaa jiranidha jee. Aanaalee godinichaa kanneen akka Oomonaaddaa, Sokorruu, Saaxammaa, Manyaa fi kanneen hafan biroo keessatti manneen hidhaa guutuun mana barnootaatti nama hidhaa jiran jechuun jiraattota jidduudha namni OMNiif yaaddeessaa kan ifoomse. Egaa rakkoo bidiraa jira ijoolleen Qeerroon tokkollee hin jiru mana hidhaatti guuramanii jiru beektaa? Tole. Tokko Qeerroon tokko hin jiru manni barumsaa guutee oomisha ta'ee nama hammanaa jireenya jiru manni barumsaa guutee iyyuu garaagaarotti dabarsii hammanii amma bahiisaa bakkatti dhabamanii. Ergumaa yeroo Haacaaluu Hundeessaa sanaa kaasee amma hin wanaa hin dhaabbanne.
Waranni motumma godini chakhe sababba faman kunnen. Halkan saati khudanitti mannen nama irradiyamun Qeerroowwan dhokatan basani hidajiran kanjau namni kun yero amma Qeerroon hedduminan hidamajiran ije. Kesumattu aana manna khessa namoonni hidaman bayachu rankan ke gara magala aggaarotti daddabarsa akka jiran hime. Haa ta'uyyuuti malee immoo kana keessatti maaltu ta'aa jira kenneenne wantootni fooyya'ani yookaanis immoo wantootni gara fuulduraatti ammas bira ga'ame wanti hin jirreef xinnoo yaaddoon kunis immoo akkamattiin itti fuufamoo furmaata argata kan jirruuf yeroo ammaa kana baay'ee kan nama jibbisiisudha. Hidhaan jumlaa humnoota mootummaatiin uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru guutuu Oromiyaatti cimee itti fufeeti jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota keenya oduun har'aaf qabannee dhihaanne kan hanga ammaatti nu hordofaa turtanidha. Oduu isinitti mul'isu wajjin kan ture Mohaammed Fantaaleeti gama gummaa kaameraa fi gulaallii suur sagaatiin Abdii Jamaal tan wajjin.